Ganda keenya, godina keenya, Waaqayyo nagaa nuuf haa taasisu. Waaqayyo nagaa nuuf haa taasisu. Dhibee nu keessaa kaasu. Waldhiibuu nu keessaa balleessu. Anqir jedhetu jira. Abeet siyaa quuquu siyaa deemu biyya nagaa nuuf haa taasisu. Uummata nagaa haa taasisu. Eeyyee warqii nuuf haa roobsu. Nagaa nuuf haa roobsu. Dhukkubsataa dhukkubsataa nuuf haa maaru. Harka qalleeyyii nu haa gargaaru. Dadhabaa nuuf haa jabeessu. Tokkummaadhaan bara kana akka ceenu Waaqayyo nu haa taasisu. Eeyyee irra deebi'uudhaan adaraa keessan, adaraa Waaqaa, adaraa lafaa, adaraa Waaqa beekaa, adaraa Waaqa wallaalaa, adaraa Waaqa hiyyeessaa, adaraa Waaqa dureessaa, hundi keessanuu amantaa barbaadan hordofaa. Tajaajilummaa irratti, biyya hoogganuu irratti walitti bu'uu dandeessu. Hirkii buusaa fayyaata hiriin jara. Waaqayyo baga gammaddanii. Egaa asumatti dhaabumoo lama itti dabalu? Haa ga'u, haa ga'u. Ganaa jiraattu, ganaa dubbanna, ganaa jiraattu. Jireenya barbaadani, beela barbaaddu, beela barbaaddu, agabuu buluu barbaaddu. Hin bultan. Biyyis tokko taati, hunduu tokko ta'a, hunduu nagaa ta'a. Waaqayyo nu haa nagaa nu haa taasisu. Biyya kanaaf, amantaa kanaaf, ummata kanaaf qabeenya keessaniin, beekumsa keessaniin, barumsa keessaniin, meeshaa keessaniin, dhiirii keessaniin biyya kanas ummata kanas eegdanii ayyaana kana kan kabajan hunda keessanii Waaqayyo isin haa kabaju. Gargar hin baatan, tokko taatu, tokko isin haa taasisu, tokko nu haa taasisu Waaqayyo.